Viidiyoo kana nama jaartii qabu qofaaf, nama jaartii qabu qofa ilaallata. Keessattuu nama jaartii qabu keessaallee nama wayita haadha manaa isaa wajjin rafu bishaan daddafeetiin irraa bahu yookaan daddafee fedhii geeffatu jechuudha. Akkamitti fedhii isaa noormaala uumaa Rabbi isa uumetti deebi'uutiin hin danda'a. Dawaan ani isinii himu kun dawaa isin haqqisiisuu miti, ka isin baasuu miti. Noormaala ka yoo fayyadamtee Rabbi dawaa sii godhe illee alhamdulillaahi jettu, yoo sin fayyadin illee homa takka miidhaa takka sirra hin finne jechuudha. Sadarkaa duraa irratti ikiliila aljabal qabla nawmi bisaa'a aw nisfi saa'a. Ikiliila aljabal ka jedhamu isa isin agartan kana suuraa isaa biyya keenyatti wanni inni beekamuun foonuma wayita xabbasan qofa irra buusuu qofaan beekama. Hin dhugama, akka shaayiitti danfisaniitiin dhugan. Dhiiga namaa dalaysiisa. Osoo haadha manaa ta'e wajjin hin rafne sa'aatii tokko yookaan walakkaa sa'aatii dura yoo ka dhuydu taate, isa kana akka ammootuu ati bishaan kee akka daddafee sirraa hin baaneef gahee guddaa taphata jechuudha. Baarakallahu fiik. Ikiliil aljabal jechuun isa kana. Lammaffaan giraam min badril jirjiir. Jirjiira biyya Arabaatti beekamaadha. Firee isaa akka firee xaafii yookaan akka firee talbaa kana jirti. Firee isaa san fuudhanii amma giraama 3 firee isaa fuutee, firee jirjiiraa axxaaraa dhayxeetiniin bitattaa jechuu. Ammallee firee afurii min badri rijla. Rijlaan tunillee ila gurraatti akka absuudaa fakkaatti, fotoon isii ammoo tuuta agartan tana, isii giraama 4, firee jirjiiraa giraama 3, kiiloo 1 daa'ima walitti dabalaniini walitti bulbultee walitti ammootu baxabbaxxeeni limuddati asaabiic, torbaan tokkoof yoo ka dhuuydu taate, fedha Rabbiitiin akka ammootu qajeelatti sirrooytee gammachuu ajaa'ibaa haadha manaa tee jaalatamtuu wajjin dabarsitu abdii ammootu Rabbi irraa ammootu qabna jechuudha. Dawaa si miidhuu miti, kasi fayyadu irraa gabaabse, hedduu irraa gabaabsee lamaanuma kana isinii hime. Sababni ammootu akka daddafee fedhiin namarraa bahuuf warroon wanni akkas nama godhu maa inni ka jedhamu kanallee addatti isinii fida, sababa uf gaheetu jira waan taateef. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ijoolleen Rabbi islaamummaa isinii kennee amantaa islaamaa qabattanii amantaa bareeda kanatti nama yaamaatiin jirtan, akka amantaa bareeda kanatti qajeelatti nama yaamtaniif isinii fi namni biroollee waa afur beekuun barbaachisaadha, dirqama isinirratti taya. Ulamaa'iin islaamaa akkuma jedhan, yajibu alaynaa ta'allumu arba'i masaa'il, waa afur beekuun dirqamaa jedhan. Inni duraa maa inni? Al-ilmu, beekumsa baratuudha. وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Beekuudha. Maal beekuudha? Rabbii tokkicha beekuudhaati. Rabbi maal irraa dhoogge, maalitti ajaja jettee beekuudha. Ergamaa isaa Nabi Muhammadiin beekuudha. Maalitti ajajan, maal irraa dhooggan, Nabi Muhammadiin kunuu nama akkami jettee beekuudha. ومعرفة دين الإسلام بالأدلة, ragaadhaan amantaa islaamaa kana beekuudha. Amantaan islaamaa kun caalaa amantaati, maa inni ragaan? Rabbi tokkicha, maa inni ragaan Qur'aanarraa? Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti, maa inni ragaan Qur'aanarraa? Beekuudha jechuudha, barachuudha. Tokkoffaan isa kana. Inni lammaffaadha العمل به, waan baratte, waan beeyte san itti dalaguudha, itti hojjechuudha. Inni sadaffaadha الدعوة إليه, kara islaamummaa nama yaamuun. Meeqa farratti dhufe jechuudha? Sadaffarratti. Eega islaamummaa kana barattee, waa'ee islaamummaa hubattee, ufiillee itti dalayde, sadaffarratti الدعوة إليه, kara islaamummaa nama yaamta. Koottaa, amantaan islaamummaa amantaa caalaadha, amantaa filatamaadha. Ragaan maa inni? Kunoo Qur'aana keessatti akkana jedha, Nabi Muhammad akkana jedhan. Ragaan ammootu uumamummaa Rabbiin si uume kunuu tokkichummaa Rabbii irratti qajeelteettee ragaa Qur'aana irraa itti fidachuu dandeettaa jechuudha. Barattee itti yaamuu qabdaa jechuudha. Afraffaan الصبر على الأذى فيه. Gaafa ati islaamummaa barattee itti dalaydee, koottaa kara islaamummaa jettee nama yaamuu jalqabde, nama si ajjeesuuf sitti dhufutu jira. Nama lubbuu tee balleessuuf si soqutu jira. Gaafana hin obsita jechuudha. Afraffa irratti obsa. Maaliif ree? Islaamummaa keessatti obsi sadarkaa inni qabu barattee agarteetiniin jirta waan taateef, har'as anaa islaamummatti yaamaatiniin jiru kana yoo ani islaamummatti yaamuudhaaf na rakkisan, na ajjeesuudhaaf, na hidhuudhaaf kana soqan taate, bor Rabbi biraa jazaa guddaa argadha jettee obsita. Kanaaf waa arfan kana beekuun barbaachisaadha. Akkuma Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Akkas jedhe beek. Qul haadhihi sabiili, kuni karaa kiyyaa jedhe. Karaa islaamummaa, karaa filatamaa, karaa maqa wahii hin qabne, karaa tabbaa gaara hin qabne kanaa jedhe. Ad'uu ila Allaahi alaa basiiratin ana wa man ittaba'ani, anaa fi namni na hordofelle, namni islaama tahellee karaa islaamummaa kanarratti beekumsaan nama yaamaa jedhe. Alaa basiiratin, beekumsa irratti barattee akka nama amansiisuu dandeettutti. Kunoo islaamummaan qur'aanni kun akkana jedhamee ilaali. Waan du'aa dubbata, waan jiruu dubbata, waan daldala akkaataa ati jireenya kee itti oofattu dubbata, waan nama wal dhabee dubbata, waan gumaa dubbata. Wanni takka jalatti hin hafne amantaa kana jettee mul'ifteetiin nama amansiisuu dandeetta waan taateef barachuun barbaachisaadha. Islaamummaa Rabbi isinii kenne kanarratti islaamummaa tana qajeelatti baradhaa, hubadhaa isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.